I'm gonna make it.
Gaisa kenya kasiti wal gaisa pun wallahi arra halani ngamade abdi tenya ful dura bis ni bili somna bahara kana numau dori timbar banu milumani rayana abdi ga bayechu inshallah rabbi yonum fere abson tenya skal magesi e khana gen no wolche na gen no bulche na gen no awolchu khana gen no bulche na gen no awolchu hirira kenya garte hirira gamachu wal gayi tenya le wal gayi na gaya ta gamachu rabbi no awol बरा बरा बिली सुमार पिनो आगोर ए उम पर करते दर के गई सुगल चले दे मुखवल तक उर पिनो आगोर हवा सुगल तक उ हवल चले दे मुखवान तक कबे या दुर पिनो आगोर अक्का करते उम मन्ने के ये जोनिति आनं गुरु सा तक का के हिसाबो हम उच्चा पुरी इंबो खगरते बुएल का तो को तेल में उर पिनो आगोर रब्बी वल चले नो आओ रब्बी वल चले नो आओ बरा बरा बिली सुमार पिनो आगोर बरा बिरो बिली सुमार पिनो आगोर ए बहा भी खैसानिस अला भी खैसानिस तो को रब्बिन वागुर अगर ते बर अब्बा अगर ते अब्बा गदा आदा ते ने खंगदा से वरदे पतु रब्बिन वागुर अकम बोलतन कनगा अनुबुल चनगा नो आउर ए खनगा अनुबुल चनगा नो आउर आमीन तिका ना गुद्दत आमीन गुद्दान आबुल आमीन ए बरी बर हारे आती बर बिन सुमा रब्बिन वागुर आमीन बर बिन सुमा रब्बिन वागुर आमीन जो तेज रब्बी गुब्बारो हास रब्बी गुब्बारो हास
toko rabbi no agod amin jala rabbi no aw adawu romo rabbi hada bamsi rabbi hada bamsi rabbi hada bamsi toko rabbi no agod toko rabbi no agod amin ko rabbi so le galte bi summa sar ki ti ji ba rabbi no agod rabbi no ay ji bacci amin ya rama khala jala tri re galte ad bi summa romo ti ka sona ad bi summa romo dan bakka ge so rabbi agod amin bakka ge so rabbi agod amin dina sa garte rabbi bakabute rakki rabbi sahago rabbi sahada bamsi rabbi sahada bamsi amen rabbi no amos bi dabam hagol amen e adawi ormo da rabbi dabam hagol amen namat hobbe da rabbi ruhay sahago bi lisom se rabbi nagam bi yete nyen magalchu amen bi lisom se rabbi nagam bi yete nyen magalchu amen wo bochina rabbi hadab wo bochina rabbi hadab khabare de ngadda ga tenjir de arran to nagal te khajiru rabbi amata amata rabbi no hadabul amen rabbi warna ga te bi lisom nagam bi yete rabbi no hagol amen warna bi lisom bi yete rabbi no hagol amen inji fannan to ummat oromoti Kalau mangga membutuhkan kerja segala tomani kanwe bisani apa karena dalam cuma itu mula bina baru. Ama kerana tiada sungka aku mampir kamu faru alapa orang mau tu jata ramah faru alapa orang mau tu kerana di desa baru kerja aku mampir kamu tu pada so tidak tidak faru alapa tu semua orang. Es lebih betul dia itu. Oye, tu dukana. Ya
busuni kena sahaja tu mana sini kena tu mara gama gama sekantar dua puna abisong kena akan aku faham itu wilida sibuk itu kapal situ agak tati wilid tati baru hutemna ama kumpul kapal orang apa bersama orang mut jenne ah kalau tiada gama gama apa sini gama walau sini sini hutemna walau sini gama walau sini walau sini kapal super ah ini insan bersama orang mut rakyat negeri Iba maka, esok tu semua orang orang akan nampi bersama kesan jangan kita nasi saya membujuri kita dapat satu juga. Jangan esok esok ini TV bersih esok ini sedang ada maka bermu esok ini. Jarmaya tokuma bakatto toromo teyaman. Sensota magalasana akasumarata adan. Warren mora bakata kesa jiratanis baga ayana warana bilisumma oromo amaji barakuma lamafi kurashan isiningae makajarma yakanati isiningera barako fada basine barharawati tarkamfane Jira, bete bilusum mani tuhutu, Rabbi no hagoru. Kanate anse, bari mofan dabre harawati yokuse nu, isa ufusima chuf, isa kesa dabare, ilalon barbati sad. Barakuma la mafia kura furkesa, tukumam bakatota. Jarumnya waktu itu romo tayaman. Rakinnya ada-ada. Lukisan ini di nafisa muda tulle. Injipan no bon saat anu fitir kanoran. Odon jilbifatin. Injipan no argam si sanijiran. Injipan no tan kana kesa. Magala kana kesa ti. Di ni jarumnya kana ukam sura. Tetapi hindu boleh tulle. Garu Malah kebudayaan itu anggalase itu amahus maka ada jadi faroh tapi lukisan ini tidak bahasa jerman sambalnya surah tetapi tulle injifanu gonsaan yomiyo akasena tikaya jamu galmesani jero adan kesatu dubaton neuromo rakina ini kesatu fakase Gurmu isani wali gurme isani, wan sampasat si isani, injifanno gonsa agam si isani jiru. Mora bakata kesetti, bakatoni urumu tayaman, hawasa mora dabalatani misyonsonni, jarma tokumma urumu tayaman, alaba urumu ratti duulame, alaba kenerti wariyagam naje churan, dinas irratti bobbasani, Biwana biyati simani, motum mati simani, kana hunda, muranno isani tim injifatani, wana biyati amansi fatani, UNHCR isi rati rakasin tebi, aya alaba isi jala maga gora kesatir abatani, injifatno gudda agar si sani jiran. Jala wan. Kunika hauson jenne, matature thatani, Dikama degarak absurd dan bersumpa orang mo wanur Robert baca sohun tamfukat tani warga Muhammad bahsutti ufkopesi tani mata dure tokumma bakatto to orang mo saya mantah tani demung kesan baiknya galat aku dah kafdan. Karena yoro jenno kunika haja codon tane wangu to futurati lu egata. Isakana si akami kompoina yojenne tutukun barbachi sana. Absom, absorbo waroni biyajiru, abso oromo tifkani iti warega majiran. Banatoni oromo kani alama maya kawatak kamkamne, kuma isani banani afar nasasati shena gudda galwe sajiran. Barbikun, barbikun. Para umat ni orang mo itu tu pertama, walaupun tulang tulang abah tu nanti hak orang mo lalla bajiu. Karena Rabbin nubir hak abah tu jecha
gabaabse dhaamsa addi bilisummaa Oromoo bara 2000 dhaamsa addi bilisummaa Oromoo amajjii bara 2015 miseensota adda bilisummaa Oromoo qabsaa'ota bilisummaa Oromoo dirqama dura godhattan qabsootti dhaabbattanii jirtan waraana bilisummaa Oromoo dhuga'omsuuf wareegama qaqqaalii baasaa jirtan deeggartoota Oromoo simaa fi diina farra Oromoo fi bilisummaa Oromoo irratti finciluun mirga ummata keessaniif falamuu hadhaawaa garuu boonsaa irratti ciccitanii argamtan ummata Oromoo sirna gabruun umrii dheeraa uf irraa darbuuf qabsoo hadhaawaa uf irratti ibbannoon qofaan deegessaa jirtu. Bilisummaa Oromoo baga bara haarawa amajjii 2015 geessan isinii jedha. Addi bilisummaa Oromoo yeroo kana ummata Oromootiif dabarsan ummanni Oromoo maal gochuu akka qabus dabarsuu hin oolle. Nutis tokkummaan baqattoota Oromoo ta'aman dhaamsa isaanii fudhannee bakkaan ga'u qophiidha. Galatoomaa isin jedhu. Amma ibsa adda bilisummaa Oromoo dabarsa. Kan bara egere barri hundaa bara bilisummaa fi injifannoo haa ta'u bara gabrummaan umura itti argatu rabbiin du'aa godhu. Gaarii dhagaa kanatti aansee akkaataa ammajjiin tokko guyyaa wabuudhaa itti kabajamu jalqabee isinii ibsina gabaabsinee seensa. Ammajjiin guyyaa ayyaana waraana bilisummaa Oromoo akkamitti kabajamuu akka eegalee fi maalirraa ka'ee akka ayyaaneffatamuun kan itti murtaa'e gabaabsinee armaa gaditti dhiyeessina. Aabaa'oon qabsoo hidhannoo bara 1973 keessa humna jaallee elemoo qiltuun hoogganamuun harargee baddaa caccaritti eegale seenaan ni ibsa. Jaallee elemoo qiltuu osoo hin turin baatii hagayyaa bara 1974 keessa humna isa jala turee garii waliin lola guddaa gaggeeffameen carcar baddaa tirrotti. Tirrot jedhamutti wareegamuun isaa ni yaadatama. Sochii isaan yeroo sanitti gaggeessaa turan mootummaan Hayila Sillaasee hedduu rifatee ture. Yeroo san keessatti rasaasni marraa duraatiif maqaa Aabaa'ootiin diddaa gabrummaatiif dhuka'uun ummata Oromoo naannolee jiran hunda habilee guddaa itti hore. Oromoon yeroo qawwee hidhatee lolee malee mirga abbaa biyyummaa isaa akka guuttatu hin dandeenyes sochii yeroo san taasifamee itti mul'ise. Qabsoon hidhannoo kan bara 1973 fuula bahaatiin eegalamte wareegamuu jaalle elemoo qilxuutiin
waggaalamaaf qabbanoofte turte. Haa ta'u malee sochii hadhaawaa qabsaa'onni yeroo garaagaraatti geggeessaniin bara 1976 keessa bifa haarayaan naannawa bahaatti aabaa'uun qabsoo hidhannoo eegale. Sochii bal'aa fi dadhabsiisaa miseensonni mul'is gadaa bakka guddaa qabdi jechuun ni danda'ama. Haa ta'u malee woboon eega bifa haarayaan bara 1976 keessa ijaarame booda qaccarummaa isaatti rakkinoota hedduutu yeroo sanitti isa mudatee ture. Rakkoo woboo mudate. Woboon rakkina akkamii keessa darbee rakkina isa mudate ture hoo? Haala akkamiin injifachuu danda'e jennee hamma tokko laaluun barbaachisaadha. Qabsoon hidhannoo bara 1974 jalqabee gidduutti dhaabbatee bara 1976 keessa deebi'ee ijaaramuu olitti tuqnee jirra. Waraanni bilisummaa Oromoo deebi'ee ijaaramuu isaa waggaa tokko gahu bara 1977 keessa mootummaan Ziyaabarree bahaa fi dhiha bahaa Oromiyaa qabachuuf duula guddaa bane. Woboon reefu mati of dhaabaa jiru mootummaa lama ofirraa loluu fi dirqame. Duula mootummaan Soomaalii dura dhaabbachuuf woboon lola isa hin barbaachifne keessa seenuun dirqii itti ta'ee ture. Waraanni mootummaa Soomaalii Oromiyaa naannoo waraana Dargii irraa kaase hunda keessatti uummata Oromoo ajjeesuu qabeenya isaa saamuu dubartoota humnaan guteetu gochaa kolonoleeffataan raawwatu dalagutti seene. Mootummaan Ziyaabarree duula kolonoleeffatummaa isaa dhokfachuu fi dhaaba maxxannee kan akka Soomaalii dhihaa fi Soomaalii abboo jechuun of dura buusee ittiin socho'aa ture. Kanaafi humni waraana Soomaalii yeroo sanitti dhaaba maqaa Oromootiin ijaarame kan akka ABO arguu dhageehuu fi ijaan arguu hin barbaanne dhabamsiisuuf carraaqe. Waraanni Soomaalii waraana mootummaa Dargii caalaa naannoo sochii fi qabsaa'onni waraana bilisummaa Oromoo jiru barbaadee rukutuu fi qindoominaan socho'aa ture. Akeekni isaanii hamma ABO'n jirutti lafa Oromoo maqaa Soomaalii dhihaa fi Soomaalii abbootiin qabachuun hin dandeenye waan beekee fi ABO dhabamsiisuun dirqama itti ta'e. Woboon yeroo san keessatti waraana mootummaa Soomaalii irratti loloota hedduu godhee ture. Isaan keessaa lolli bebbeekamoon ona Bookee magaalaa Kurfaa Roqaa, ona Ciroo magaalaa Dagaagaa, ona Malkaa Balloo keessatti ammoo magaalota akka Jaajaa, Harawwee fi Burqaa Saawaa Gaara Mul'ataa keessatti ammoo magaalaa Burqaa Tirtiraafaa keessatti ture. Loloota kanaan waraanni bilisummaa Oromoo humna waraana Soomaalii injifatee magaalota kanneen dhuunfatee ture. Lola humna kolonoleeffattuu mootummaa Ziyaabarree wajjin godhu cinatti woboon waraana mootummaa Dargiitiis naannolee akka Oborraa, Haramaayaa, Gaara Mul'ataa, Carcarii fi Hamurottiis lolaa ture. Yeroo sanitti humni waraana bilisummaa Oromoo lola mootummaa lamaanirraa hafee jiraatee qabsoo isaa itti fufa jedhamee namni yaade hedduu hin turre. Haa ta'u malee waraanni Ziyaabarree injifatamee maqaan biyya keenya keessaa bahe.
waraanni bilisummaa Oromoo humna.